ምርመራ የማይታወቅ ታማሚ አንተ ትሆናለህ። ብትመረመር በሽታው አይገኝም በአንተ ላይ ህመሙ አይታወቅም፣ ግን ሳይኮሎጂካሊ ትጎዳለህ። አይምሮን እያጣ ነው የምትመጣው፣ ራስን እያጣ ትመጣለህ። የሆነ ሰዓት ላይ ሳትትልና ራስን ትረሳለህ። እኔ ከጤና ሁኔታ ጋር ተያይዞ ባለው አጠገቤ ላይ ካሉ ሰዎች ምናልባትም የሚወጡ ነገሮች ይሆናሉ ብዬ አስባለሁ። በእኔ ምክንያት ግን ማንንም ሰው ማስጨነቅ አልፈልግም። አንድ የማምነው ነገር አለ፣ እግዚአብሔር ሁሉን እንደሚችል፣ የውስጤን ህመም እሱ እንደሚፈውስ። ሰው ፊትን ያያል፣ እግዚአብሔር ልብን ያያል። አጥለው ሰውን ስትረዳ የሰዎችን ህመም የሰዎችን ስቃይ ደርሰ መከራቸው አጠገብ ላይ ስትቆም ልክ እንደኔ ሌሎችም እንደዛው ናቸው። ፊታቸውን ስታይ መስተራቢነት ረቢ ሀፈይሱ ገርተኒ በገነጋ እንዴ ቢተኒለ እንደገትና ሱማን ዱአይ ዳና መከና namni gartee rabbi rawaa qabdu namni haqaa dhugaa na gootu namni kun nama amantiidhaan kutaan gandaanu so nama qoonni nama hunda gargaaraa ture du'aa hin dagatina. Aluma ufa garree ka takkatti maan nama wanna keessaa baane akkatti baane hin beeynu poosti ta'e na fakkaate viidiyoon dura yeroo baay'ee waa isinii madhagaa warras jala waliin deemnu kunneen yeroo isin akka dubbattan dhiibbaalee peejii keessatti yookaan ammoo feesbuuk keessa rakkoo jiru isiniimu namoonni achi keessatti akka rakkoolee jiru gartee jechaarraa heera feesbuukii tiksuudhaaf bakka hundarraa qaxaranii achi keessa jiran keessa warroon dhiibba namarra dalagantu jiran yeroo baay'ee waan isiniimu tokko jechuudha. An isteetaan jiru siyaatiin lammaffaan biraanchiin isaa yookaan ammoo oofisni guddaan siyaatiin jira kan feesbuukii jechuudha. Hiree argadhee yeroo lama nama dubbisan warri onlaayinii irra malee jechuudha. Yeroo tokko seenee manaajara isaanii dhiifama supparvaazara isaanii argee dubbisee waan hedduu na himan turre irra waggaa afur akkasina fakkaatee gaafa Dr. Angaasaa fa'aa irraa cufan ana irraa cufanii eegasii an dhaqee barsiifadhee innis irraa cufanii gara Chigaagoom akkas dhufee gaafas achirraa naa bilbileen dhufadhee onnadhe. Maal jechuu barbaadeetti rakkooleen akkasii ni jira. Yeroo isin waan dhugaa akkanaa dubbattan keessaayyuu waan amma warroota feemasii kanneen dubbannu dhiibbaa guddaan namarra gaya. Anagaa dhiyoo kana yaadattanii feesbuukii kiyyatti namoota dhibbaa oltu na daawwata kara. Dhibba dhaquu dadhabee amanama. Guyyaa waa'ee ijoollee biyya rabaatiin wal fixxuu fi jimaa irratti waa'ee olumaayii dubbadhee viidiyoon sunis ni bu'ee gara guyyaa sadii akka hin seenne cinqaa turan. Heeraan nan uggurree miseejilee na erga yoo onna godhee ilaalu feekii ture. Kadharaa jechuudha warroonni gartee hakaroonni akkasumaan ergan. Feesbuukiin kan kee peejiin ugguramee jira jechuudha. So kanaaf maal jechuu barbaadeeti wanni amma nu mudate amma ka alattu ufa garree osoo ani isin gaafadhu tokko tokko isin dhagaa jiru nam takkaan keessaa bahe jaam godhani intarneetii qilleensa bareedana fakkaata jaam godhanii akka namni amma kaleef dheengadda seenuu dadhabee jechuudha. Haqa nu dubbannu kana gubbatti karaa hedduun dalagamaa ture. Asiin dura sooshaal miidiyaa keessatti nu dalnu kan irratti intarneetiin fayyadamnu kan Itoophiyaatti. Warroonni kana keessattis dhiibbaa namarra godhantu jiran. Bara Oromooti waan alagaa namoonni gartee as gubban dhageette. Duulli nurratti godhame. Warra hadha biyya bulchuu kanarra godhamaa jiru namoota haqa dalagan. Namoota sabaa biyyaaf dalagan irratti. Dalagan waan laafaa miti. Kun namoonni kennu hubachuu qabdan. Karaa danda'ame hundaan duulli mootummaa kanarra godhamaa jirallee turellee godhamuullee deemaa hadhallee godhamaa jira. Kanaaf kan harka kennachuu hin qabnu jabaannee dalaguu qabna. Wanni kun hegeree ilmaan keenyaatiin waa dalagaa jirra. Saba keenyaa waa dalagaa jirra. Waayyoo gaarii daladdira biratti illee itti galatoomfamtu jechuudha. Mallaqa argachuuf, beekumtii argachuuf, hangoo argachuuf yoon dalagin dhugaan, haqaan, haqa biyya tanarraa qaba. Ilmi namaa rakkatiin. Sabni kiyya miidhamin wanni kalee sannatti hin deebi'in jennee yoo dalanne inshaallah yoo rabbii jedhe waan hundaan injifannaa jechuudha. Kanaaf sabni kiyya uummanni Oromoo afaan kana dhageettan sabni bareedaa saba gaarii
namoonni hedduu wareegama guddaa kafaltanii turtan ni beekna. Karab caalaa eenyu beeka Rabbi. Aabbichuu ebaluu nu jennee namoonni waamu kanaan asin jiranii bari boru. Yookaan du'aan asirraa deeman yookaan jiruun bakka tanaa deeman. Yoo namni namootaaf beekumtii argachuuf nama wii biratti yookaan mootummaa biratti yookaan ganda wii biratti taataate kasaaraas caalaa kasaaru hin jiru. Maaliif daladdaree haqa san wanni an dalagu kuni dirqama kiyya dalaguu qaba jedhii dalagi. Lubbuu nama tokkoo du'arraa yoo oolche akka obboleessa keenya Rabbiin jazaa isaa jannataan haa kafalu kadheen gadda Awustiraaliyaa dalagartanii nama musliimaati namni sun seenaa gugurdoo dalagate. Lubbuu ufii tana fuudheeti ilma namaatii kenne diini kennatti nu erga maaliif? Kafitan juush warra uummata Israa'el jechuudha. Guyyaa ayyaana isaaniiti. Kafitu nama biraati. Maal godhe? Kudaara gurgurata namni kun. Nama lubbuu namaa kana gayaa fixan kana obsuu dadhabe jechuudha. Uummata nagaa kadhumachaa jiru sun. Filisxeemii fi Israa'el lolaa turteen. Uummanni juushii bara. Namni silloliin waa siin godhin juush ta'uuf. Uummata Israa'el ta'uuf du'uun qaban. Uummata nagayaati. Maal godhe? Dhaqee dirqama diiniin keenya ilma namoomaa human rights namooma afaan keenya namooma. Namoomatu taa'uu dhoorgee rasaasaa gara shaniin dhaabamina fakkaatee waan dongoruu baadhe. Rabbii beekuu osoo mataa dhabne du'e. Ijoollee ofii irraa bita dhoorguufii miti. Ganda isaa irraa dhoorguufii miti. Nama sawwaa lamatti argame tokko namoonni dhumachaa jira sun nama nagaatti argaa jira. Inni lammataa biyyi sun inni I think Sooriyaa irraa dhufe na fakkaate. Sittisiira biyya saniitti illee na fakkaate. Maal jedhee biyyi sun akka nageenyi argamuuf wareegama san kafale jechuudha. Anaati yoo biyya teennaa taa'ayyoo abboon keenya. Tafirri wanni kartee ati qabdu as kee jiru yeroo isii balleessan yeroo lubbuu namaa gara maleen ajjeesan yeroo waan dalagamaa jiru dalagaa dhoorkan yoo misooma akka misoomne godhan yoo ati Oromoo ta'uudhaaf haraa kiiloo si baasuuf bakka tanaa si kaasuu deeman haqatee irra ganda kee irratti maaltu argamaa rakkotu argamaa jechuudha. Kanaaf namni biyya namaatiifu ilma namaa biraa hin beekneefu kaamantiin gargariitiifi lubbuu wareegama ofii kennachuu. Kanaafuu lubbuu wareegama keessan kennaa wanni kana jechuun irra barbaadees ni kaa'e maali bakka irraa jirru abbootiin gadaafaati. Namoonni kun maa bayan hin jedhan. Hidhamanii achitti maal ta'uu dararabuu qabanii miti. Hidhaan wanni namni hidhamuun maali beektu irraa baratee ba'uudhaaf dogongora irraa. Namni kamuu yoo hidhame homaa irraan argan yoo miidhame homaa irraan argan. Manni hidhaadhaa bakka itti leenjitee yakka daladde badii dogongora daladde irraa barattee baatu malee itti si miidhanii miti. Namoonni kunniin waan san irraa deebi'anii ka hidhame isa qofaa miti kaan mallee bara wanni ilaalaa keessatti special case ta'ee osuma inni baroonna jedhe namoonni hidhamanaadha warra uffata qofaa hidhamee jira. Warra akkanumaa waan akkasii jedhee hidhamee jira. Inni garuu bar ka isaa clear waan diida jiru banaa jiru gurbaa kana eenyu kan menne kana Adoonaay ka ittiin hidhame jecha fokkataa gocha fokkataa. Namni kun gaafa akka yakkatti humna qilleensaa bira dhaqee saggitu wayeen bakka namni saggitu osoo hin taane warra saniin ka jedhu jabnoota leencota. Egaa dhuguma bara jecha namni ittiin jabeessuuf jedhu miti bara maqama jaraati. Warra lubbuu sabaaf kennu, warra yeroo sabaaf kennu, warra dhiiga ofii sabaaf kennu, biyyaaf kenne dhiifama. Warra lafee ofiillee biyyaaf kennu, warra jiruu ofiillee gartee biyyaaf kennu. Bira dhaqee saggixi. Duriyyee ta'e, baalagee ta'e, qoshaashaa ta'e, gadigaltuu ta'e takka yakka guddaa. Inni lammataa as deebi'ee ummata guutuu xiqqaa guddaa osoo nafin karaa gaarii deemtanii namni quba isin hin qabu hin jiru namni waa tokkollee isin godhu hin jiru gabbu'aa saggaxa. Jecha namaa dhiisii aadaa amantii maal kanneen dhiisii waan barbaadde dalagii saggaxi jedhee ifa baasee kun kaan nam tokko osoo jalaan hafin bara. Namni baratee namni beekumsa qabu safuu eeggatu amantii qabu tokkollee qoshaashaa godhee huura keessatti dabree jecha isaa san fudhatee ka'een kana kun namni kun gaafa fiigitti yookaan immoo maaraatoonii Finfinnee keessatti fiigame
alaabaa faandoodhaa asirratti dibatee ka'e isaa fiiguu karaa keessa qabdanii irraa haqa dheemuuf irraa dheeksisan jechuudha. San bira dabree waltajjiilee irratti eerpoortii irraa diidatti hoteela keessatti bakka fedhetti waan amma yoo waan isin garsiise baqatu ilmi namaa kamu hattaa durriyyee hamaa fedhe adda adda hin jenne dalaga jechuudha. Nama dhiifama illee naa godhaan of folcha namna dura jirtan nama boorsaa qabatee boorsatti hamtuu dalaga akka nama hamtuu dalaguu godhatu. Nama muka qabatee muka maramee hamtuu san dalagu. Nama waan hunda irratti dhufee baroonni irratti ani viidiyoolee isaa yoo xiqqaate gara 20 yoo ilaala hamaa jechuudha kana boonni keessaa baasanii lafa kaa'an. Sigalee namni sadarkaa san ga'e yoo namoonni adda osoo fakkeenya warra uffataa hidhamee jira uffatu qofaaf hamtuu akkasiin dalanne waa takkan goone uffata qullaa uffatanii dhufantu jira ka qaama isaanii agarsiisu warra akka dubartii akka dhiiraa dubartii uffataa uffattee dhuftee jira rifeensa haala adda addaa dalagame kunniin illee dhugaa waan dabarfatan qaban maaliin dhaamsa karaa saniin dabarsan qaba waan laaftochoo barbaadeetii miti garuu gochi jaraa guutuun tokko maisseen ka irra hamaattu kana wanni jechuu barbaade ka gurbaa adaanoo jedhan kuni hama akka malee bata sunniin bar suutaan dhiirti dubartii akka ta'uu qabdu boorsaadhaan uffataan jedhee saniin dhufan inni hoo dura jecha dhufee jazbaa ta'ii saree ta'ii diqqaataa ta'ii kaagartee baalagee sagaxe jechuun bar sagaxe yoo siin jedhe namni tokko beektaa sagaxe yoo siin jedhe jecha dhibbatti afaan warraatti sagaxe yoo siin jedhan gadi galtu qoshaashaa laqaa qabu kana immoo waan agartee harcaatu jechoota garii kaa safuun cabsuudhaaf hin jenne walii gala sagaxe jechuun jecha hamaa sagaxe fammis jedhamu hiikaa guddaa ni beeku warri siyaasaadhaa qabde jechuudha. Maaliif deemama? Nuuf deemama jechuudha. Adda kaa namni jecha ofitti illee asiin fudhannu nuti osoo iyyan osoo xiqqaa guddaan lallabu bar addunyaa tana gubbaa ol baanee waan hundayyuu daaraa goonee bira dabarree bara. Amma warra waltajjiilee guddaa irra dhiyaatee bar guyyaa kana guutuu waan ilmoo namaatiin hin jennu jira Finfinnee kana keessa. Xoobiyaa tokko yaa qalaalamee Xoobiyaa jedha sarchi godhaati. Namticha Xoobiyaa gubbaa iyyaadha oolu tokko laala. Wanni inni Oromoon hin jedhin hin jiru. Wanni inni nuun hin jedhin I think takkaa wanni akkasii jedhamtee hin beektu Oromoo yoo jedhe sinaa osoo nama jarjaru taate ni jedha jechuudha. Jecha tanallee fayyadama inni illee sagaxee tana. Yeroo sagaxeen biyya bulchitutti dhalaal. Walii galatti ufin arrabsuu waan kadaa gadi jecha amma gurbaan sagaxee dhufan. Saggit fammisiin sagaxee ta'ii beekumsa argadhu jechuun amma sooshaal miidiyaarratti hin dubbadhu kaadha. Namni gariin eenyu si abeeta isa tokko akkasii ofiin jedhee akkasii beekumtii argatee deema namni. Dhaamsa gugurdaa bal'oo qabdi jechuudha. Namoota hedduu ijaartee kaasaa jirti. Warri iyyuu kun lallabu kun hundi ijaaramee jecha kana himanii fi barsiisanii leenjisanii akkana goonee guyyaa tokko ilanu akkas inneen hin beekanii isaan hin beekanii akka jennee beekumtii argannee horii olii qabaa jiran ijaaramaa jiran. Wanni nun galii kaatanaa beektan beekumtii argachaa jiran. Teewodiroos isa ta'uu malaa kabiraa duuba jiraachuun mala dhagaa kan nuti uffannu kana. Teewodiroos isa ta'uu malaa መቅደላ ጨዋት በረከቴ የሴቱ ለናውቅ ወንድ አንድ ሰው ሞቴ ይላል መቅደላ እይቲ ባቴ ዋን ዱበርቲን ቤኑ ወርቂቱ በር ዱበርቲን እንተለ ወሎቲ በር መቅደላ ጨዋት በረከቴ የሴቱ ለናውቅ ወንድ አንድ ሰው ሞቴ ቪዲዮ ቀበና ከጉርባ ጋራ ወሬ ወራል
ሳናስብ ኦሶን ያድን ቴዎድሮስ